Yooyyaa ammas yooyyaa ilmaan ayyaa, bakka jirtan marattuu nageenya keenya kan waaqaa kan oromummaadhaa kun irraa maddee sanaa dhaqqabu. Warra sanii bari'eef akka nu bultan, nagaan nu bultanii sanii jannaa, warra sanii dhiyeef illee akka bultan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhiyaadha gara shabbobbii jeetti. Nagaa qabdanii ee waaqa gabnatee qobatee jedhu balleessi, waan dubbatu nu miidhagsii, marii teenyallee nu eebbisi, xumura keenyallee waaqni tolchinnaa. Gamna nu haa godhu, gamna dhugaa fi arkuu beeku beeku walii akeeku, waan walii akeeketti illee kan walii galee alaa gale. Akkanumatti illee beektee gamna sharriif sharallee dursee ofirraa beekee walii akeekee taa'ee mari'atee mala dhawatee irraa uffanillee waaqayyo nu haa taasisu. Irra deebiidhaan welcome to Shabboo Media. Oduu adda addaa qabannee dhiyaannee jirra. Ta duraa waa'ee beektee taatee Dirreedhaa keessatti dhageenyee, ganda Abdii Boruutti Oromoota nama Oromoodhaa afuriitu beektee du'ee ajjeefamee jira. Akkanumatti illee namoota madaa'anii jiraadha. Gabaasan achi naannoo dhufti akka ibsitutti. Beektee kunis waliin bu'a beektee hawaasa Oromootiif hawaasa Somaaliitiin odoo hin tahin, waraanni beektee liyyu poolisii mootummaa Somaaliidhaatu kallattiidhaan ganda beektee bulchiinsa magaalaa Dirreedhaa jala jiru, ganda Abdii Boruu jedhamutti egaa dubartii takkaa fi akka agartan kanatti egaa makiinaa paatroola isaaniitiin dhufanii hawaasa keenya irratti tarkaanfii fudhatanii jechuudha. So ajjechaan obboleettii teenyaatan kallattiidhaan ajjechaa beektee qaama hidhatee kan mootummaa hojjetu, kan mootummaa naannoo Somaaleedhaati. Madoon tunis ta'a agartanii jechuudha. Duba gaa dubbii sanirraa gaa hawaasa keenya iyyataa jira gara dhimmi ilaallatutti, keessaa bulchiinsa magaalaa Direedhaatti iyyataa jira. Haa taatu ammoo liyyu poolisiin deebi'anii jirani. Ammoo fagoo irraa hin jiran ammallee hawaasa keenya irraa, hawaasa keenyaa fi hawaasa keenya harka qullaa falmataa jira akka agartan sanatti jechuudha. Bulchiinsi magaalaa Direedhaadhaa eessa jiraa gaafiif dandeesse. Lammaffaa kana qofaa miti, poolisiin naannoo Somaaleedhaa daangaa wajjin qabdu Direedhaan akkamitti beektee achi dhufee tarkaanfii irra fudhachuu dandeen gaafiif dandeesse jechuudha. Direedhaa fi magaalaan Harar akka yaadattanitti akka jaziiraati jechuudha, amma akka island dibdibboo Oromiyaadhaan marfamte jechuudha. Sogaa Oromiyaa cabsanii seenaniiti Oromiyaa bira kutanii magaalaa Direedhaa irratti gaa tarkaanfii fudhatan kun gaa tuffii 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 daangaa bira kutee jechuudha. Eessarraa kiiloomeetira meeqarraa naannoo Somaaliirraa haanii dhufanii Direedhaa keessatti hawaasa keenya beektee san intala dubartiidhaa ajjeesuun isaanii fi dhiira sadii tuni waan beektee tun maal garsiiftii yoggaanne, tun wanni isiin garsiiftuu hegareen Direedhaatu garamiidha gaafin. Ebar gaafaa heera isee kabajan sani waatu jira jechaa turre jechuudha. Gaafa beektee siidaa dhaabbatan san gara soo dubbiin imalaa deemtiidha. Master planii babal'ifannaa beektee mootummaa naannoo Somaaliidhaati. So Khadiir Jawaar baan seenaa isaa gaa asin irraa baduu deemti jechuudha gabaabdutti. Khadiir Jawaar odoo gadaan isaan dhumini uummanni isaa lafarraa dhumuu jalqabee jira jechuudha. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa beektee fatanaa qormaata jajjabduu as deemtuuf qophaa'uu qabaadha. Qophaa'uu qabaa. Tokko tuffii Khadiir na fakkaatti. Lammaffaa tuffii mootummaa naannoo Oromiyaadhaati. Sadaffaa illee tuffii beektee mootummaa federaalaadhaati. Rakkinni guddaan mootummaa warri beektee har takkaan nuti masaraa keessa jiraa, badhaadhinaa biyya bulchaa, Oromoo biyya bulchaa, beektee waan harka keenya seente kan akka nu harkaan baane goonaa. Akkanaa jechuun akka ittiin magaa isaan ibsattan khutbaan teessan tana fakkaatti. Ammoo gaa lafarra dhugaan jirtu galaalle aangoo maal qabdanii jechuun. Aangoo beektee Musxafeen qabu, Khadiiris hin qabu, Shimallis Abdiisaatis hin qabu. Foddaan maatar Abiyyi Ahmaduu hin qabu jechuudha. Taphni tapha Gaazaati. Mootummaan naannoo Somaaliidhaatiif mootummaan Abiyyiidhaa iccitiidhaan waliigaltee qaban keessaa dubbii Gaazaati. Dubbiin Gaazaa san hin dhumanne jechuudha. Hin bahu jiitii beetee baasii dhoysii gurguriidha. Haga tokkollee uummata kiyyaa kannidha. Yoo ati gabbaatee Gaazaa kana beetee labsite ammoo uummanni nakka'aadha. Keessaa naannoo Somaalee keessatti ONLF fi mootummaa Mustafee jidduu dhiibbaa jajjabduudhaa jira jechuudha. Soga namuu karamitti beektee maastanfashaa godhatan dhiibbaa tension Abiyyii fi Mustafee jidduu jiru, tension Mustafee fi beektee ONLF jidduu jiru. Gaa Oromoo dhawaniiti ajandaa kana jijjiiratanii jechuudha. So nuti kaardii ajandaa ittiin jijjiiratanii jechuudha. Hatta mootummaan naannoo Somaaleellee ajandaa fi rakkoo isii keessaa hiikuudhaaf garana dhufteedha. Ammaan dura gaa jaarsotti bu'aa turani. Ammaan dura beektee karaa anniyyaa sanii dhufaa turani. Amma kallattiin dubbiin Diree Dhawaa geesseedha. Diree Dhawaa geesse jirti adeera. Yoo itti ustan, maybe gaafa gaama naannoo Diree Dhawaa bulchan rakkoon beektee Diree Dhawaa miti jechuudha. Dangoggoo karaa gubbaanis beektee mi'eessu. Maal isanii hima, dhufuuf ta'anii jechuudha. Dhufuuf ta'anii ilaa Awaashitti karaa hundaanuu dhufu jiran. Ilaa Gooroo guutuu dhufuu ta'anii jechuudha. So uummanni Harargeedhaa akka malee saaxilamaa ta'uu keenya ifaa jechuudha. So dhimmi beektee ganda Abdii Boruutti agarre, Abdii Boruu hin qabnuudha gabaabdutti. Kaabinee fi kaadireen teenyaa hoggaa jenne saamisara jirti, they don't care. Saamisara jirti jechuudha. Saamisara jirti. Bar amma poolisii kana dalage amma miyoo dhiiratee Kadir Jawaar kanama fotteesseef kanama ajjeesse kana heeraa jira. Heera sani mee qabee seeraan dhiyeessuu danda'anidha. Odoo ogummaa ijoollee tanaan baafnee aangoo isaa fixatee deemaadha. Akkasitti rasaasa 17 meeqaan tumanii ajjeesanii kottee duudaan beektee hospitaala dura darbitee deemtees wayi dhiyeessee jechuudha. Taaziyaa dhaqeetu mataa qaqqabee sossobee inni numa wajji booyaa jechuudha. Kadiir Jawaar inni akkuma keenyatti miidhamaa fakkaatti jechuudha. Aangoon harka isaa jirtu. Aangoon harka Mustafeedhaa jirti. Aangoon beektee harka gurbaa Hararii isa jidduu jirti jechuudha. Awwaliin aan galle keessaa aangoon Anfarii kan namte. Tashimallis Abdiisaa qabdutu isa ajaa'iba natti taate jechuudha. Aangoon gurbaa naannoo Hararii bulchuu qabu Kadiirii suma qabaate isaatiif maaliif hin daleenne karaa maalii naan galtu jechuudha. Basically gaa wanni agarsiisa rakkoon nuti amma Direedhaa gubbatti agarruu fi daangaa gubbatti agarruuf tun hundinuu toobaaraa kiiloo keessatti qophoofte beektee yeroo adda addaa saba kana qolqabbii isaa madeessuudhaaf akka beektee inni mataa waliin qabanne, akka inni dhaadanne containment policy dha. Beektee saba guddaa kana kophaa isaa waraana guddaatti to'atu hin qabu. Kanaafuu insii fi jinnii naannoo isaa jirtu hundatti kaasu. Asii Walloos damma xiqqoo tureeti Walloo dhufuuf ta'a jechuudha. Eega Direedhaa jalqaban Wallootti aana. Naannoo Hararii keessatti dhagoof teessan. Karaa Baaleetiin dhufan, Moyyaalee dhufuu ta'an, xiqqoo booda ammas Boorana dhaga'uuf teenya. Achiin naannawanii ammas Wallagga dhufuu ta'an. Dharraa dhufuu ta'an. So akkasitti beektee bakka hunda kanaa'u timetable haaya fi qaba. Akka period ijoollee gaafa wanni dha yoo yaadattan taate mana barnoota irratti period saayinsiidhaa, period baayoloojii, fiiziksiidhaa, keemistirii, maatsii yaani bar yeroo adda addaa barsiisaa adda addaa seenamu akkam. So conflict iilee kun hundinuu casual taateetuma kaasanii jechuudha. Namni accountable godhu hin jiru. Namni Oromoo ajjeese. Seeraan dhiyaatu jechuun ka ajjeese mootummaadhaan. Ka ajjeese Abiyyi Ahmadii, Shimallis Abdiisaadhaati, Khadiir Juwaarii, Mustafaa Afooshaa tanaatu beektee guruppii maafiyaa walitti dalagattu kanaatu uummata keenya miidhaa jiraadha. Tattaafataa jira haga dandeenyutti beektee aboo hayyee baalli tun baalli Oromoo taate jara namee Oromoodhaa tola isin jechaa jira. Yeroo dhiibbaa gara jaarmota siyaasaa ABO, KFO, WBOdhaan isin dhufaa jiru beektee haga tokkollee nuti olola sanaa xiqqeessine jechuudha. Maaliif kana godhaa jirra? Hariiroo beektee mootummaa fi uummata gidduu jiru kana fooyyessuudhaaf diddanii toluudha diddanii jechuudha. Toluudha diddanii ifiifuu karoomni didee waan asirratti dubbachuun barbaannu malee survey goonee turre. Warra beektee badhaadhina gargaaran, ammaan dura badhaadhinattiif beekan, badhaadhina lafee gargaaran survey goonee jechuudha. Warra PPtti beenu. Obbolee kiyya, namni irra abdii kutate hawaasa keenyaa miti. Namni nama hundaa ol abdii kutate irra paartii badhaadhina irra warruma kaleessa badhaadhina fi hin jiru jechuudha. Keessaanu kufuu jirtan yeroo. Dhiisaa hubarta uummata Oromoodhaa ka isan irraa nyaatin, ka isan isa nyaachaa jirtan, ka isan isa saamaa jirtan, ka isan isa ajjeesaa jirtan, hidhaa jirtan kun dhiisuu haa bar kun ta isaa dirree jirti jechuudha. Dirree jirti ta isaa. Jibbaan isaatii fi roorroon isa gubbaa deemtu kanarraa dubbataa jiru. Keessan kaleessa masaraa keessa dhufanii naa tuttuquu barbaadan jechuudha. Warra kaleessa nama 2500 fi walitti Oromiyaa keessaa walitti qabdanii, masaraa keessatti walitti qabdanii wajji haasoftan. Warra beektee badhaadhina keenya jettanii abdattan saniitu warra gaammee keenya us jechaa jiranii jechuudha. Maal jennaan us. Ilmaatu tokko wanni tokko naan jee maali? Woo kaayoo Oromoodhaan buluun akkana taate. Woo kaa zamanuma dargii sanitti otoo Amaarri sanuu deebi'ee irra wayyaa jechuun jiranii jechuudha. Namni Oromummaattu kafru jira beekan amma. Yoo Oromummaan gaa tana taate jechuudha. Amma jarri keenya badhaadhini deemuun tana yoo taate Oromummaan woo kaa Itoophiyummaa tanaa woo kaa diliitti waada isiin nu qabe kanaa jee jira jechuudha. So sadarkaan abdii kutannoo fi sadarkaan yeroo ammaa tana keessatti warrummaan badhaadhinaatu badhaadhina irraa abdii kutataa jira jechuudha. Wanni maqaa malee namu mataa ifiitiif dalagataa jira. Baadawwee kaabineef kaadiree illee nama dhiyoo tana galtee naan jaani warri xoollaa turan hedduu huqqatanii naan jaani, hedduu huqqatanii amma haala amma akka gaariitti beektee haa bifa baasuuf ta'anii jechuudha. Amma hawaasa keenya wanni godhanii rakkummaan guddoo jirtu biyya fiifuu abaar irra jiru, beelti irra jirtu, askanni qaanii teessan beektee nama waan kan nu dhabe ol seenanii balloon yaafatan jaan, kaan solar irraa eeggatan jaan, mana isaa seenanii hin jiru. Zamana zaman umurii beektee dhageenyee fi tajiraanna jidduu zamana mootummaa sadarkaa kana durriyyee taatee, hattuu taatee, deeraa namaa keessa ol seentee waa fudhattee deemtu zamana kana agarra jechuudha. Zamana beektee gibirummaan lakkoofsa hin qabne jechuudha. Tokko dhufeeti maarree maarree inshuraansii, maarree fayyaa, maarree maarree kanni. Amma holo beektee wanni maali hidha Abbayyaadhaa sanii beektee eebbisiifnaadhaaf maallaqni guuramaa jira jechuudha. Uummanni kanneen hin ifanne warra awwadaa'ee jechuudha. Warra awwadaa keessaa rakkoon jirtu waa laaftuu miti jechuudha. Buba namni waa nyaatu dhabee adeero. Waan nyaatu dhabeeti akkasiinuu fidaan numa heddummaatti jechuudha. Araba beelti waajjira keessa seentee jechuudha. Nama waajjira mootummaa keessa hojjetu. Bookka biyyannaan gaammee irraa ciree nyaannee naan jedhe. Cireen qabu yoo beekte tokko naa ol seenee yaa Fattaa, yaa Aliim, yaa Razzaaq, yaa Karim jechuutti hin jiraa naan jedhe. Bookka jechuu keetiin jedhe. Eeba kaa tokko ol seenee abbaan haajaa tokko hoggaa ol seene irraa hiikkadheetiin laaqana nyaadhaa naan jedhe beekte. Walii gallaayyoo. Dubbiin akkas taatee jechuudha. Dubbiin. Dubbiin wal gahuu dadhabdeeti beeltii fiifuu waajjira seentee kursirra teessii jechuudha. Nama kan akkana ijaan laalanii yaan. Walii gallaayu. Ilmaatu yoo ati haajaa seentee namni alayyaa jedhani warri beeltii kursii, warri beeltii kursii gubbaa teessituun hundinuu gabbaateeti kana lallaalti jedhan saba biirootam seenaa. Biirootam seenaa. Kaleessa barbaaddeetu harkattu torban lamaanuu. Amma inni nuuf haxara hin nyaanne laaqana barbaaduudhaaf taa'a jechuudha. Ati waseennaan ka dirruma sitti himata bara. Rakkuma teetuu dhagoon barbaadu. Birrii hagana fiti. Deem fidii kootti birrii ni haasufa. Aboo haa dura hajaatii yasetti hima. Deemii deemii fidii si jedhe, birrii fidii kootu. Birrii san gaa fiddee waggaasanii aboo niin qabaatu kun fideeti haajaatii akkana maal maali maali, dhimmi kee maali, dhumee jira, kun farramee jira, maal fidi, maal maal gaafattee. Wannummaan rakkoo guddoo taate manni laaqana isaa san nyaachuudhaaf waan ati hin qabne sii murteessa jechuudha. Waan ati hin qabne dhugaa sii murteessa kaan dhayxee manarraa baafta jechuudha. Ha manarraa ati baafte sanis akka manarraa hin baane inninis dhufaa jechuudha. Sanis dhufee akka hiraata bitaaf. Ati dhugaa waraqaa beektee lafa hin qabnee fi mana hin qabne fudhatte, poolisii fudhattee itti dheeyxa. Manni kun kiyyaa naa gabbaasaa jettaa, kun waraqaan hin qaba naa murteesse. Abbaan manaatis haa rooroodhaa wayii gusuu danda'a. Inni sifirraa beektee mee dhaabbadhaa, mee kun poolisii sanis sifirraa nyaachisee biirootti ol deebi'a jechuudha. Ammas isa kanaaf kan naa beekadhu. Isa kanaaf xaliyaan kaleessa achitti baatee jirti maarree, because wanni tun hundinuu waan beektee faayila gubbaan jirreef namichuma sanuu booda deebi'eeti boo waraqaa kaleessaa san deebisuu qabda isaa fidde. Aboo kalee ati natti hin kennine. Deemana mazgabii keessa dhaqiitii waraqaa kun akka achirraa ba'ee fidii kottu. Tiwiitarii kana isarraa argattee balleessaa kana walii gallamoo akkam. So wannummaan yeroo ammaa tana keessatti Oromiyaa bulchaa jirtu tuni dhugaa rabbii ibsuudhaaf mootummaa miti, ijoollee lama, daa'ima lamaa obeettee addaan eeddee oolchitee bulchitee natti hin fakkaatu jechuudha. It is just seenaa impaayarattii san keessatti. Seenaa impaayarattii san keessatti nuti abaa'oo miti, kaafaa'oo miti, wobuu miti, PP miti, waan isin irratti ololluuf hin jiru jechuudha. Waan hawaasni keenyaa fi daleeyduun mootummaadhaan nu hundeessanii gabaasaa jira. Beetee bikki isin itti gabbuutan tuni dalkal asfarii jechuudha. Ibargaa jahannam kun sadarkaa qaba bokkam. Uqummee jahannam taatanii jechuudha. Uqummee maal jedhanii wata distii irratti haftu. Cubburraa isan uqummee cubbuudhaati jechuudha. Isanii gadi numa naaf hin cubbin. Sheexaanni nuu beetee isanirraa maganfataa jechuudha. Yoo dhugaa barbaadan. Ummanni yeroo ammaa tana keessa Oromoo harkaa qabu ashudda al-kuffaar wa nifaaqa isanii jechuudha. Aaraabii. Badawa loon jalaa yaa'an, ha beektee magaalaan itti birqiidha, ha dubartiin itti birqiidha, ha farshoo itti birqiidha. Qadaa baasu jiranii jechuudha. Araddaalee abbaa araddaatiif kanarraa kaleessa hawaasni keenya booyaa ture milisharraa. Boobar milishaa nurra wayyaa taateena. Gabaasaa beektee uummata duggaa odeeffanne. Torban azaabaa jedhanii jechuudha warra wannidha, warra beektee koree torban beektee baadii magaalarraa kaabinee teessan baadiyeetti ergitan bas laa beektee hawaasni keenya har'a nama baratee nu dhufee jedhanii gammadanii jechuudha. Dhiichisa amma magaalaa Haarramillee tokko ni yaadadha jechuudha. Fi naannoo Hargee adda addaatii fi lafoota adda addaa keessa beektee kaabinoota dhiichisaniitti simatan. Warri keenya bilishaa fi abbaa araddarraa nagaa harkanne jedhanii. Woo kun bira oseenee loon guurataa jechuudha bara. Oseeneeti si gaafatee warra rahmata hin qabne magaalarraa baadeetti ol argite mootummaan. Haxoollaa geessitan kun wanni naan galle amma ummata akka gaariin nu miidhaa jirtaniidha moo. Taraa duraatiif temperature beetee termoomeetirii ilaalanii jechuudha. Ammoo siyaasa meetiriin hoggaa laallu. Siyaasa meetiriin hoggaa laallu, seenaa Itoophiyaa keessatti takkaa yeroo akka ammaa kana wanni hundinuu warraayisi dhoowwuudhaaf wal gahee hin jiru jechuudha. Irra deebineetiif diinina sanii kanina. Hatattamaan yoo amala keessan kana jijjiirachuu hin danda'in, yoo beektee Oromiyaadhaaf beektee Oromoon qe'ee ofirratti kan wabii hin qabne taate. Bar wayyaaneenis oduma kana haatuuti amala uummata keenyaas beekuu qabdan. Uummanni keenya akka malee obsa qaba, beekadhu. Obsee, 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 obseeti guyyaa takka akka maraatutti halkan leelii, halkan walakkaa itti haati jechuudha. Miidhamuu isaa kun hundinuu gabaasaan bakka takkatti itti kennamti jechuudha. Halkan walakkaa eegara fi Oromoo hirribaatti ol kaa. Hayi, saboo akkamiin ta'e? Akkana godhu jira saboo. Hii, mee haanaa bari'uu siin jee eeggachuu dadhabataa jechuudha. Gaafa san gaa hetaruu isan deebisuu hin danda'u, beekadhu. Wayyaan akkasiin Maqalee galchee bara. Ama 27 useetii obsee fi halkan walakkaa gabaasaa agarsiisanii jechuudha. Samirraa buutiif isa gabaasan Oromoodha. Gaafa ka'e immoo namni isa lafa qabu hin jiru jechuudha. Teessaffaa teessan. Ati Gaadaafiinuu isan biratti feetee kabajaan awwaalamee ta'a jechuudha. Kaabinee fi kaadiree lafarra shorreessu ta'a Oromoon akkana nu mul'atti jechuudha. Akka beektee faannoon gootu san isan godhuu ta'an. Morma keessa muranii muka suuqanii dhiichisu ta'an. Ganama dachaafna kaabinee wayicha horree jeeti reefa keessa irra dhiichisuu ta'a jechuudha qotee bulaan fi kan magaalaa jirus. Ta'a hiree harka keessan akka tasaa buute tana ittiin kafrina. Oromoo isanii obsite tana warra adaba irraa godhadha, harka irraa fudha. Odoo isan jettan wahaa Adaree jalattis Oromoon qabina, adarana. Somaala jalattis Oromoon qabina, Amaara jalattis Oromoon qabina. Roorroon teessanuu ni geessi jechuudha. Teessanuu ni geessi. Tabiraa ammaa irratti idaataniif jechuudha. Khadiir Juwaarii seenaa ta'e mee gabaabdutti aangumoo harkaa qabdaa, mee poolisii tana hidhii nu garsiisii jennaan jechuudha gabaabdutti. Yoo hiitee nu garsiifne ifirraa kootu taaziyaa wajji boonyaa jechuudha. Kanaafuu obboleettii teenya qaalii fi obbolee keenya sadeen dhabne sani sabrii fi imaana beektee, sabrii fi imaana Rabbi nu haa kennu, maatii isaaniitiif haa kennu, adeeroo beektee aangoon isaan daleene kanaaf illee sabrii fi imaana jedhama. Khadiir Juwaar hoggaa agartan, adeeroo sabrii fi imaana, adeeroo agarre atis aangoo akka waa takka nu godhuu hin dandeenyes ni beekna, kottu ofirraa taaziyaa teenyaa jaa sharaa keessa yaamaati haa nu wajji booyuu jechuudha. Yoo waan biraa dhabde taazii walirraa nafinii jennaan jechuudha. Ganda beektee Abdii Boruu sanii hadaraa dhaqiitii beektee maatii isaaniillee dhaqiitii wajji booyi, sabrii imaana sanii haa kennu jini biraa deemi jechuudha. Eber haa Oromoon hoggaa san ni beekti jechuudha. Bar haa nama abdatanii du'uun tun bar waa laaftuu miti jechuudha. Mootummaan qaba, hoogganaan qaba jedhanii dhumuun tun beekadhu waa laaftuu miti. Ammoo lakki, hoogganootaas hin qabnu, kadii keenyaas fi fuuna bakka keenya gabroomee footumaaf achi kaayan malee aangoo hin qabu. Magaalaan Diree Dhawaadhaa already baalliin Mustafee Umariif kennamtee jirti. Somaaliin already murtee murteessuu jirti. Ibar dhugaa dhugaa simuun gaariidha jechuudha. Dhugaa akkasitti ofitti himne irra wayyaa irraan tureensaa qabxii ittaantu tarkaanfannaa. Yoo Rabbiin fadhe Ahmad Bashiirii fi namoonni quba qabdan bilbilaa, oolmayni Diree Dhawaadhaa maal fakkaataa hoggaa jenne, adeeroo Khadiiroo keenya sabrii imaana si haa kennu. Shimallis Abdiisaadha jajjabina si hawwinaa. Abiyyi Ahmadis gaabeetii hojjuma dhabne jennaan jechuudha. Ehaa, because du'a tana nama beeytee biyyaa bulchan jaan beeytee karaa gabaabatti isanii kaa biyya bulchuu dhiisaa, ganda xiqqaa Abdii Boruutu bulchaa jirtan yeroo. Garree bara abdii boruun akka harka keessan hin jirre harkina jira jechuudha. Masalaa irraa kiloo dhiisaa. Qabxii itti aantutti roobni tiftifii jalqabee iddoo gorillee roobe. Roobni bika garii roobe, alhamdulillaahi, galata isaati. Rabbi waliin haa gahu. Naannoo Arsillee roobni ni jira naan ja'ani. Naannoo tiftifii I think roobee rooba dhabdeenis waa qaanii ajaa'ibaati jechuudha. Baalee roobeen rooba dhabdees waan ajaa'ibaati. Roobee beektee hoteelaa itti heddummaate dilii maasiyaa xiqqeessaa jennaan jechuudha. Beektee magaalaa hedduu bunnaa beetii itti heddummaachuu jira. Magaalaa diinii jechuudha. Magaalaa diinii magaalaan roobeedha. Kanaafuu tiisa magaalaa san tiisa, isan harka harkan baane isan harkaa bahaa jirti. Magaalaan roobeedha, isan harkaa bahaa jirti.